Araaramu. Aboo dilii teenya Rabbi nu haa araaramu. Rabbi rahmata nu haa godhu. Rabbi rahmata nu haa godhu. Yaa Rabbi nu araarami. Dilii teenya Rabbi nu araaramu. Yaa Rabbi rahmata nu godhi. Yaa Rabbi akka keenya hin laalini nu araara. Dogongora keenya hin laalin yaa Rabbi. Yaa Rabbi dhiifama nu godhi. Yaa Rabbi dilii teenya nu araara. Yaa Rabbi irra nuu dabri. Yaa Rabbi rahmata nuu godhi. Ollaa ergamaa keetii nu qubsiisi sallallahu alaihi wasallam. Jaalala teetii fi tasaatiis nuu kanne. Jaalala gabroottan keetiitis nuu kanne. Yaa Rabbi akka addunyaarra nu sattartetti akhiraa irrattis nu sattari. Yaa Rabbi satrii tee nu sattari. Yaa Rabbi addunyaattis nu sattari. Akhirattis nu sattari. Yaa Rabbi nun qaaneessin addunyaa akhirattis. Yaa Rabbi nu haa qajeelchu. Rahmata nu haa godhu. Rabbi nu haa qajeelchu. Yaa Rabbi imaana dhugaa nuu kan. Imaana dhugaa Rabbi nu haa kan. Ilmii dhugaa Rabbi nu haa kan. Ilmii dhugaa Rabbi nu haa kan. Jannata irraa firdoos Rabbi nu haa kan. Jannata irraa firdoos Rabbi nu haa kan. Ollaa Nabi Muhammad nu qubsiisee warra harka isaatiin dhugaatii san dhugu Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi haadha abbaa keenyaas rahmata godhiif. Haadha abbaa keenyaaf yaa Rabbi jannata nuu kan. Rabbiin haadha abbaa keenya rahmata haa godhu. Haadha abbaa keenyaaf Rabbi jannata haa kennuuf. Yaa Rabbi haadha teenya rahmata nuu godhiif. Duudan nu baa garan nu baattee duudan nu baattee nu guddifte yaa Rabbi rahmata godhiif. Aboo haadha teenya Rabbi rahmata haa godhu. Abbaa keenyaafis Rabbi rahmata haa godhu. Nama muslimaa hundaafuu Rabbi rahmata haa godhu. Haadha abbaa keenyaa wajjin jannata keessa Rabbi nu haa qananiisu. Yaa Rabbi yaa Rabbi khayreen itti jallattee siree isaa qajeelchiif. Yaa Rabbi khayreen itti jallattee hiree qajeelchiif. Yaa Rabbi ka bultiin itti hammaatti bultii Islaamaa godhiif. Ka ganaan fuudhiniis yaa Rabbi intala Islaamaa intala mu'uminaa kanniif. Ta ganaan heeruminiis nama mu'uminaa kasi sodaatu kanniif. Ka riskii hin qabnes yaa Rabbi riskii bal'oo kanniif. Yaa Rabbi dhukkubsataa keenyaas nuu fayyisi. Dhukkubsataa keenyaas yaa Rabbi nuu fayyisu. Hidhamaa keenyaas Rabbi hidhaa Rabbi nu haa baasu. Ka hidhamaa jirus Rabbi hidhaa nu haa baasu. Hidhamaa keenyaas ka hidhames Rabbi hidhaa nu haa baasu. Riskii bal'oos Rabbi nu haa kennu. Ilmiis Rabbi nuuf haa kennu. Warra itti dalagu Rabbi nu haa godhu. Aboo hifzii Quraanaa nu haa kennu. Rabbiin Quraana kana akka ifii jaalatutti warra qara'u Rabbi nu haa godhu. Aboo haafizul Quraan nu godhee warra itti dalagu Rabbi nu haa godhu. Wallaahi Rabbi ni qabaati. Quraana kana Rabbi nu haa kennu. Warra gartee lafzii sirri qara'ee ma'anaas beekee ittiis dalagu Rabbi nu haa godhu. Warra Quraanii ragaa bahuuf Rabbi nu haa godhu. Warra Quraana jannata keessatti erqa iqra warqa warattil jaaniin jannata bakka dura seenerraa hanqa gartee fooqin isaa bakka inni itti aakhiraatti achitti hoggaa aayata xumure manni kee asi jaaniin warra san Rabbi nu haa godhu jannata keessa wajji nu haa qananiisu. Egaa warra rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam maqaa balleessa kanallee Rabbi isaan haa xiqqeessu. Rabbi isaan haa xiqqeessu. Namticha gartee rasuula xiqqeesse saniis kan gartee dirree bee namticha saniif deeggarsa godhe kanaas Rabbiin isaan haa xiqqeessu. Rabbiin nu danda'a. Egaa obboleeyyan kiyya addunyaan hanqa xiqqaadha. Warra jannata keessatti wajji taa'u Rabbi nu haa godhu. Qabrii teenya qabrii caffee jannataa Rabbi nu haa godhu. Qabrii teenya caffee jannataa Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan kiyya kopha ciisuu teenya. Wallaahi qabrii san kopha see ciisuu teenya. Namti akka nu wajjin seenu qabrii san caffee jannataa Rabbi nu haa godhu. Qabrii teenya caffee jannataa wallaahi Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi qabrii teenya caffee jannataa nu godhi. Yaa Rabbi hoggaa qabrii keessa dhayin. Warra hoggaa gaafatame gaafii sanis sirri deebisu. Warra deebisee hulaa jannataa bantee fi achi keessatti gabrichi kiyya dhuga jee jettuun san Rabbi nu haa godhu. Qabrii keessatti warra waa hundarraa nagaya ba'u Rabbi nu haa godhu. Warra qabrii keessattis nagaya ba'ee jannata alfirdoos guyyaa qiyaamaatis gaafii malee warra seenu Rabbi nu haa godhu. Hisaabaan maletti gaafii maletti warra seenu Rabbi nu haa godhu. Dildilarraas warra gartee akka hangaasuutti dabru warra san Rabbi nu haa godhu. Aboo obboleessa kiyya obboleettii tiyya imaana dhugaa Rabbi nuu kennee qalbii teenyaas nu xahaaree haana harkanii fi haana beekaniirraas nu qulqulleessee Waan nama waan dubbatus warratti dalagu nu godhee, warra khayrii waliin jaalatus Rabbi nu godhee, warra Rabbii jecha wal jaalatus Rabbi nu haa godhu. Rabbiin gaa silaahuu silaahuu wahuma facaafate murata. Namnini dalagaa waan qabnu, khayrii dalagannee fuula Rabbiitiin dhaynu waan qabnu, rahmatuma isaatiin Rabbi jannata nu haa kannu, rahmatuma isaatiin jannata nu haa kannu malee dalagaan nuti irratti hirkannu wallaahi hin jirtu. Dalagaa qabna, khayrii qabna jennee ani akka kiyyattaniin irra hirkadhu hin jirtu. Dalagaa tanaan qaba jee tanarratti hirkadhu hin jiru. Yoo Rabbi rahmata nuu godhee, rahmata saniin jannata nuu kanne malee, rahmata isaatiin jannata nuu haa kannu. Rahmata isaatiin qabrii keessattis gaafa kophaa mudanne san, kophaa teenya san, gaafa haati nu bira hin jirre, ka ilmoon hin jirre, ka jaartiin jaalattu hin jirre, ka jaarsis jaalatu hin jirre, ka wanni takka si bira hin jirre, ka qabeenyi kee hin jirre, ka wanni takka hin jirre san nu bira jiraatee Rabbi nu haa bohaarsu. Egaa aamiin aamiin. Bakka jirtanii Rabbi isin haa milkeessu. Mana manatti yaadaa muraada Rabbi isinii haa guutu. Tafagaatte isiniif haa dhiyeessu, tajabaatte isiniif haa laaffisu, riskii guddoo barakaa qabdu sa'i isiniif haa kannu, gammachuu takkaa isin hin gammadin Rabbi isin haa gammachiisu, dilii teessanis isiniif araarame jee isiniif araaramee Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbiin isiniif araaramee isin haa gammachiisu. Aboo, Rabbiin warra mu'mintootarraa Rabbi isin haa godhu. Dhiirarraayis mu'mina dhugaa, dubartiirraayis mu'mina dhugaa Rabbi isin haa godhu. Haadha abbaa keessan, fira keessan wajjin, nama muslimaa hundaa wajjin jannata keessatti isin haa qananiisu. Kan gartee biyya alaa jirtan, kan haadha abbaa keessan biyya teessan yaaddanis, riskii isin kennee nagayaan biyya teessan isin haa geessu. Warri immoo mana hidhaa Suudii keessa rakkachaa jirtan, Rabbi nagayaan isin haa galchu. Rabbi mana hidhaa san keessa nagayaan isin baasee biyyatti isin deebisee, imaana isiniif kennee, riskii isinii kennee, fayyaa isinii kennee isin haa gammachiisu. Yaa warra mana hidhaa rakkachaa jirtan biyya hundatti, mana hidhaa san keessaa Rabbi isin haa baasu. Rabbiin baasee nagayaan biyyatti isin haa deebisu. Aboo, namuu biyya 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 akka rakkachaa jirtan, rakkoo jalaa Rabbi isin haa baasu. Ati ka mana eegalteen xumurin, Rabbi si haa fixu. Sii galtee nama keessa galu Rabbi si haa godhu. Si galtee kan gartee liqiin namaa sirra jirtu Rabbi sirraa haa kafalu. Ka liqiin namaa sirra jirtu Rabbi sirraa haa kafalu. Ka liqiin namaarra jirtu Rabbi sirraa haa kafalu. Ka liqiin namaa sirra jiru Rabbi sirraa haa kafalu. Ka dhukkubsachuu jirtu Rabbi si haa fayyisu. Ka ilmoo dhabde, Rabbi ilmaan diin Rabbi si haa kannu. Ka ilmaan qabdu, ilmaan kee ilmaan diin Rabbi siif haa godhu. Ka jaarsi si qacee si jallate, Rabbi jaarsa si haa qajeelchu. Ta jaartiin si jallatte, jaartii Rabbi si haa qajeelchu. Rabbi walii isin haa qajeelchu. Mana manatti isin haa milkeessu, yaadaa muraada isin haa guutu. Aamiin aamiin. Egaa وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waan hedduu gaa obsitanii na dhaggeeffattaniif galata keessan جنة الفردوس Rabbi isiniif haa kafalu. Ollaa rasuulaa Rabbi isin haa qubsiisu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.